Hundumaa kan dandeessu yaa Waaqayyo Gooftaa, gaa'elli ati nuuf dhaabde qullaa ta'uu isaatiif yaadni isaa eebba keessa kan guute ta'uu isaa hin beekna. Kakuu si duratti galani kanaa eebba keetiin ilaali. Warri walii wajjin gaa'ila dhaabbatan kanaaf abdii kenniteef raawwadhu. Kakuu gidduu isaaniitti dhaabame kanaa akka hin diigne, dubbii isa dubbatani kana fiixaan baasuu akka danda'aniif isaan gargaari. Maqaa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Ol kaanee dhaabbannee amantoonni sirna ta'u kanaa walii wajjiniin hin ilaalla. Yeroo isaan ammas kakuu waliif galan nuti immoo gammachuu keenya ibsina. Aan Oliyaad Eeliyaas. Ani Oliyaad Eeliyaas. Siin Biiftuu Olaanaa. Siin Biiftuu Olaanaa. Haadha manaa koo akka naaf taatuuf. Haadha manaa koo akka naaf taatuuf. Kanan kakuu siif galu. Kanan kakuu siif galu. Yeroo dhiphinaaf yeroo gammachuutti. Yeroo dhiphinaaf yeroo gammachuutti. Yeroo hiyyumaaf yeroo soorumaatti. Yeroo hiyyumaaf yeroo soorumaatti. Si jaallachuudhaaf. Si jaallachuudhaaf. Amma sin fuudha. Amma sin fuudha. Kanas Waaqayyo duratti. Kanas Waaqayyo duratti. Fuula amantoota kana duratti. Fuula amantoota kana duratti. Nan mirkaneessa. Nan mirkaneessa. Kanaafis mallattoo kan ta'u. Kanaafis mallattoo kan ta'u. Qubeelaa kana siif nan kenna. Qubeelaa kana siif. Harka walitti rukutannee gammachuu keenya ibsina. Tolee, amma yerootti isheen kakuu galtudha. Aan Biiftuu Olaanaa. Aan Biiftuu Olaanaa. Siin Oliyaad Eeliyaasiin. Siin Oliyaad Eeliyaasiin. Abbaa manaa koo akka naaf taatuuf. Abbaa manaa koo akka naaf taatuuf. Kanan kakuu siif galu. Kanan kakuu siif galu. Yeroo dhiphinaaf yeroo gammachuutti. Yeroo dhiphinaaf yeroo gammachuutti. Yeroo hiyyumaaf yeroo soorumaatti. Yeroo hiyyumaaf yeroo soorumaatti. Si jaallachuudhaaf. Si jaallachuudhaaf. Amma sittan heeruma. Amma sittan heeruma. Kanas Waaqayyo duratti. Kanas Waaqayyo duratti. Fuula amantoota kana duratti. Fuula amantootaa kana duratti. Nan mirkaneessa. Nan mirkaneessa. Kanaafis mallattoo kan ta'u. Kanaafis mallattoo kan ta'u. Qubeelaa kana siif nan kenna. Qubeelaa kana siif nan kenna. Harka keenya walitti buusne. Harka walitti buusne. Amma isin warri walii walii keessaniif kakuu galtan akka taatan Waaqayyo duratti fuula amantootaa kana duratti maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluuttis kakuu keessan isiniif nan jabeessa. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u, dhugaa isaatiif sodaa isaatiinis isin haa gaggeessu, ammaa jalqabee amma bara baraatti. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni kun jireenya isa qofaa ture jechuudha. Hundumtuu qofa qofaadha. Amma gara tokkummaatti deemaa jira. Harki hin jiru. Kana booddee jireenyi isaanii tokko ta'uu kan ibsudha inni kuni. Hallelujah. Harka keessa walitti buusaati. Sosocho'aati. Hallelujah. Hallelujah. Har'a guyyaa gammachuuti. Guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Yeroon kun yeroo gammachuuti. Kan gammade haleellisu, kan gammade immoo hafaarsu. Hallelujah. Ilillee guddaa fidaati. Al tokko. Sosocho'aa. Tokko tokko. Harka keessan duwwaadhaan mursa. Dhagaamu, dhagaamu, dhagaamu. Ililleetti dabalaati. Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, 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 Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, gaara Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, Yesuusoo qabeessa koo, gaara laafeessa koo, gaara laafina koobsi maal jedhu laata?